sirba albirraa tokko rabbi rahmataa godhuu fi galma aadaa teenyaa galma aadaa keenyaa eegaa seenaa teenyaa kallacha tokkummaa hundeen bilisummaa afaan oromoo hundee oromummaa kajee waa'ee duuna yaadachiisa sirbi kun maaliif humniti teenya tokkummaa keenya hundeen keenya immoo oromummaa keenya namni tokkummaa qabu waan cufanii qabaa jechuudha. Maalifiin kana jeeseetan sabni tokko gaafa banaan hedduun gaabbiin hedduun keessa jiraatu rakkoo isa keessa jirtu gaafa furatuu dadhabu garaagarummaa isa jirtu gaafa dhiphisuu dadhabu ilaalcha siyaasaa hedduu isaan umma tokko jidduu jirtu gaafa keessummeessuu dadhabu maal taha hantuutaatu leenca laallataa jechuudha. Adurreetu qeeransa laallataa jechuudha. Akkas taane maaliif nuti Oromoodha biitti waliin qabnu Oromiyaadha dhiini keenya tokko eenyummaan keenya tokko qubsuma addaarraa jiraannu malee hortee abbaa tokkooti jechuudha. Horteen abbaa tokko ifii waliin mari'achuu hin danda'u garuu diina wajjin mari'ata. Diina wajji waliif gala ifii isaatii walii galuu hin danda'u. Maalifi hajoo hoggaa hedduu gaafiidhanattaha eega diina siin balleessa joo wajji walii galtee diina Oromoonu biyyan qabu Oromiyaanu biyya teenyaa diina joo wajjin waltajjii akkara teessee mari'atta. Oromoodha wajjin akkamii waltajjii akkara teessee mari'achuu dadhabda. Yoom Oromoo keessatti garaagarummaan yaadaa kabajama. Andirqitti yaada nama biraa fudhachuu narra hin jiraatu. Yaadaan qaba jechuudha. Garuu yaada nama sanii keessaa yaada naa ta'u yoo jiraate niin fudhadha. Yaada nama sanii kanaa ta'u fudhadheen kiyya kaniin ta'amanu sanii wajji waliif fidaa jechuudha. Yoo nu lameen walit dhufne hoo yaada keenya lameen wal bira finnee atis kee anis kiyya nulachuu waan saba tokko taaniif umma tokko taaniif Oromoo taaniif biyya taqabnuuf yaada lameen wal bira finnee kunnu miidhuu jennee khafeenu keessa fudhannee karra walii gallu hojiirra oolchinaa jechuudha. Garuu Oromoo keessatti yaadaan deemuu yoo fudhanne ati diinaa jechuudha. Yaada kiyya hin fudhattu taanaan ati baduu qabda. Lakki yaanni kiyyaas bitamaadha yaanni keetis bitamaadha. Ammoo si biratti alagaa biratti immoo yaanni keenya lachuu kanuu gaarii akka diinaan laalamaa jechuudha. Diina yaada keenya san akka diinaan laalu wajjin teessee afaansaa cabcabayxee hojii haasoftaa jechuudha. Oromtichi hojii haasa'uu hin dandeessu, Oromtittiidha hojii haasa'uu hin dandeessu jechuudha. Wanni ati Oromoodha hojii haasofte dhabduuf wanni ati Amaara hojii haasofte argattu maali? Wanni ati Amaara hojii haasofte argattu tokko identity kee dhabda, lamada biitummaan sunuu teetii miti warra siin jiru, sadaffaatu hin jirtu warra siin jiru jechuudha. Ka Oromoo kunoo let it be anybody. Angoodha kanarratti anyway namni ka siyaasaa dalaguuf angoo siyaasaa dhuunfachuudhaaf. Angoo siyaasaa kanarratti compromise walii godhanii wajji wal mari'atanii taa'anii amma kuno it is good thing akkamma abaa ofii kaafaa'oon xalee opidiyoon gawaan dabrarraan bartu isiin hin xaharamtu akkamma abaa ofii kaafaa'oon xaleyaa barreessanii rakkoo Oromiyaa keessa jirtuuf hatattamaan marii godhuu qabnaa ka ja'an kun silaa amma opidiyoon nama mataa qabutee nama sammuu qabutee yaada eebbifamaa akkasiisan fuutee rakkoo Oromiyaa keessa jiru furmaata kanniti jechuudha. Maaliif OPDO tanaatu OPDO makalee Tigreedhaa hojii turte jechuudha. Tigrumaa bakka irraa ka'e OPDOon dhuftee malee jijjiiramni dhufee hin jiru jechuudha. Because jijjiiramni keenya bakka itti hijack ta'e qabaa jechuudha. Bakka itti kufe qabaa jechuudha. Amma akkana kufee dubbanne qiyaamas nama buutu hedduudha jechuudha. Hedduudha jechuudha. Garuu namni dogoggora kalee dalagerraayi arra waa bara dogoggora kalee godhe dogoggora akka kalee sanitti kaan hin deebine arra maaliin godhuu qabaa jeetu dogoggora san caalu seenaa jiru jechuudha. Dogoggora san caalu seenaa jiru. Maaliifin kana kaasuu barbaade
أما نانا بها أورميا وان ديمو جروني أغرتان واي سامي سلفا شاب إنسا دانغا ودونتين سامي سلفاتي ديما جرا يجولا سامي سلفا بفلا من ديمو جرا توكو خرا أغادين ديمو جرا توكو خرا إيساتين ديمو جرا وري لمن إيغانا ما غنك وديموس ورا لمن كنا يجولا وري خلتشو أمو قام أورمو بوليتيشان أورمو أكتيفيستوت أورمو توجع لك أنا وجهتني يجولا فأكم كاكونو غربا اسماعيل دكتور اسماعيل جو خور رئيسا كميديا امارات رديمي فانون جباچو قبدو جو كانو خاكامي خاكا فيصل روبله خور روغادين كانا خورمونو برو تكنا خيسا نانا وخنن توريجو خنن يوجي ابسو غدانيتي انا مرغا خيانا خبچيسني يچود دورا وروني غري مرغا اورمو خبچيسو دورا مرغا متا خيسني خبچيسا خبجا متا خيسني قبادا دورا namni dura mirga mataasaa kabajeeti mirga saba oromoo kabajaa jechuudha warra arralle oromoo rakkoo fidaa jiru how are you going to solve it amma warra kan wajji hojjetan okay warri ogaadeen ilaa haga mi'eessoo gaafatan warri amma xixiqqoon oriituta ka ta'ii seettu kuno haga eessa deemu jirtu isinis akkamitti simachuu deemtan kana moka ogaadeen gaafates kannitanii kan kannes kannitanii isin akkuma waan ta'uu barbaadamu maali akkami wajji ummata oromootiif waan ifa gootaniin qabdanii jechuudha maqaa oromoo qabattanii kaampii diinaa keessa yaatan ummata oromootiif garuu wanni takka wanni isin himtaniin jiru jechuudha hagam takka akka ummata oromoo tuffattan nama agarsiisa hagam takka garuu namni sabaafiin qabsaa waja'u onne dhawata saba isaa dhaggeeffata waan sabni isaa yaadu dhaggeeffata yoon kana godhe sabni khiyyana aaraaja isin sabumaa tuffattan walii galatti saba oromootiin ati eenyu jechuun jirtanii jechuudha okay nama saba kanaaf kabajaa qabaateetu waan sabni kun jedhu dhageenya isin ka isin mul'atu yoomuma faannoo fi warra gartee weerartoota baha Afrikaa irra jiru kana warra ogaadeen warra isaa kana hojii walii gallee namicha maraataa kiiloo 4 jiru kana darbinee nuti prime minister nu godhanii isaan waan cufa control godhu nuti ergamtuu taanaa fi jirtanii jechuudha sammuun teessan sani maali fageessitee yaaduu hin dandeessu sammuun teessan short memory qabdan jechuudha waan kalee irraan barre akkami kalee qabsoon gufattee teessanii evaluate gootanii sochiin bara 2018 akkam taate maal goone dogoggora akkami achi keessa hojjetame akkami kun ta'uu dandeettanii gootanii iiguma teessaniif ana wajji wallole maal wajji wallole tani ma dhukkee kaasu jirtan an hoggaa garii pointiin arku isin keessatti pointiin arku maaliif jara keenya lafee laagaa danqarte taane ol bahus rakkatte gaddeebi'us rakkatte jechuudha so mee if dhaggeeffadha eenyu Ismaa'il Dr. Ismaa'il namichi jiru kun software engineering kabarate khas isa media mararra deemee olii gad faannoo jabeessuu qabnaa furmaanni biyya sanii faannoo qofaa ka jiru kun koree hojii gaggeessuu keessaniiti miti isi warra amaara jala fiiguun baana yoom faannoon shiftaan maafiyaan durriyyeen kilili amaaraa keessa ijaaramte yoom biyya saniif furmaata taate because ilaalchi warri kun qaban tuffii oromoof qabanirraa nuufi amaara qofaatu jiraachaa ture biyya san keessa aja warri gaara gurraachaa gabbu'ee ganda keenya dhufee qubate kun jechuudha okay warri heera keenya qabannaa kitaaba heer isee jedhan kitaaba heer isee kana keessatti oromoon dhagaa bu'uuraa kaayuu fi malee kitaaba san keessa waan jiru gartanii kitaaba san keessatti Oromiyaa bahaa keessa magaalota meeqa teenya janii kileem godhan heerisee san keessatti laaltanii heerisee san Oromiyaan bahangi tokko akka jirutti isa
kileem godheeti Oromiyaa dhiyaa hanga jiru Harargee dhiyaa hanga jiru Ogaden kileem godhee miti. Heera amma baafatan kana keessa heera UNESCO kana mirkaneessaa fida achi booda isinii mirkaneessinaa akka Hawaashii gatteessan ta'ee jaan UNESCO keeti biyya namaa daangaa qabdu fuudhee isaa kana warri kun Ameerikaanuu teenya UNESCO fidaanuun jettee jedhanii amma Minnesota tanaaf kileem godhuun oolan maybe isaanitti ta'anii Oromoodha populationiin guddaadha maaliif qalbiin qaban waan ta'eef bakkuma deeman cufa teenya jedhanii jechuudha. Kana maaliifin kaasuu barbaade dhihoo tana walgahiilee warri kun oofu jiran agartan dura dirree dhawaa keessa godhanii dirree dhawaa san agartan waan isaan godhan dirree dhawaa san alaabaa isaanii fidanii ummata seera hin beekne seera addunyaa hin beekne ta'u amma biyyaan jiru tanatti alaabaa tiyyaniin qaba alaabaa Oromooti garuu alaabaa Oromooti fi alaabaa Ameerikaas wal biraan qabaa jechuudha wal biraan qaba boos mana kee duratti immoo yoo fannifte mana kiyya dura yoo fannise ta Oromoo qofa fannisuu hin danda'u ta Ameerikaas cinaan fannisuudhaan qabaa jechuudha because biyyaan an keessa jiruutu sanii tana waan taateef jechuudha garuu jarri kun gaafa seera isaanii dirree dhagaa bu'uuraa dhagaa abaarsa qabu tokko kafasaadaan keessa guutte achi kaayyatan alaabaan Jabuutitti nafne kiintaala meeqaan galchaniiti hiraa turanii jechuudha dirree dhawaa keessa akka dirreen dhawaa guyyuma sanirraa jalqabdee tasaanii taateetti jechuudha garuu Oromoodhaaf maaliin quudhe'anii Oromoon obsa qabaachuu isaatiin arge obsa qaba which is obsa qabaachuun gaariidha amma durriyoota Jabuutiif bakka adda addaatii ganna fidanii gannaqanii Adam Faaraxfaan Adam Faarahiif Mustafa Akjari fideechi gannaqee silaa hoggaas Oromoon kaatee waan qabduun dura dhaabbatte waan dhufu asumarraa tilmaamuu dandeessanii jechuudha. Maaliif wanni dirree dhawaatiin bulcheettu tunis takka Ibrahim Yusuf tun dabbalulee isaaniiti. Ibrahim Yusuf jechuun nama jarri kun akkaawuntii isaa keessa maallaqa guddaa nequufii jechuudha. Minisootaan jaa. Dirree dhawaa keessatti Oromoo maayinooritii godhuudhaaf lafa akka jirutti jara kana gurguruudhaaf warra ganna shanan jaan dabre kanarra dalagaa ture jechuudha inni ni arkattatis Ibrahim Yusuf waan facaafatte dachatti arkachuu teessaa jechuudha dachatti because kaameraan Oromoodha isin cufarra hidhamee jira isin waan qabdan malee bakka isin seentan waan akkaawuntii teessan seenu akkana kaameraan gubbaa dhaabbatee jira jechuudha okay so jarri kun gaafa san godhan mirkaneeffanne madirreen dhawaa Soomaaliiti ta'iisaati mirkanooyte jedhanii kara biraa kutan jechuudha kara biyya abbaa qabdi miti Zeeyilaa dhaqanii waan itti walitti hin jiran ilaa guyyaa irraanii agartanii jechuudha Zeeyilaa keessa isa daangaa keenya dabree cabsee dhufee seera gartee ka biyya namaa itti saaman sanu seera san keessa seera waan rabbi wajji waliin nama buusu kitaaba kana fiddanii asnuuma hin dhufne biitti tun abbaa qabdii jedhanii humna hidhate Somaliland irraa fidanii daangaarra gannaqanii jechuudha mee tokko kan dhiirate kaas bahulaallaa jedhan jechuudha maaliif mi'a biyyaa beekan jechuudha fuudhanii biyya isaanii nama biraatiif hin kennanii jechuudha arraga ugaasa gurbaan jedhan dabballeen Abdii Ilee khature san ugaas Mustafeen baanan ugaas Mustafa's right hand of Abdii Ilee buqqa'insa Oromoo ona jaarsoo keessatti nama miliyoonaa ol tokko harka keessaa qabu isaa jechuudha namichi kun irraa isa jira Jabuutiidha jira jechuudha maaliif Jabuutii dhaqe because istirateejii isaan lafa kaayyatan maal godhu akka qaban achitti advice wal godhan jechuudha naannawa sanitti kana keessa shoora guddaa katabachaa jiru baqata Oromoon Keeniyaa irraa fiddee Angoorra keessa kana Mustafee Akjar kajan kana ka kilili shambulchu maaliif dangaan Oromiyaa bahaa ona jaarsoo hangam takka akka deemu jiru agartanii jirtanii gaara dhaabbatu yoo lafti dirreen jiraatte manneen qorqorroo irra jaaraa jedhameeti itti himame jechuudha akka saree maraatte gaaran Oromoo cufa keessa yaanii naannawa sanii qorqorroo shara maal jaaraa jiran eenyuuf jaaru jiran okay eenyuuf jaaru jiran because hoggaa lafa ummata tokko saamtu ummanni tokko ka'een dubbanne akkas goote jechuudha akkuma kunoo Israa'el lafa Falastiin goote
seenaa 40 keessa 30 keessa waan naannoo Falastiin ture ilaala. Arra maal godhan jechuudha. Exactly waan akkasiitti deemu jira jechuudha. Kana eenyu ka godhu jiru itti gaafatamaa tikaa magaalaa Gursum. Namni kun afaan Oromoo dubbata dhalootaan Oromoo miti. Itti gaafatamaan tikaa Gursum jechuudha magaalaa Gursum. Obboleettiin isaa mootummaa Mustafaa Jijjiga keessatti nama aangoo guddaa qabu jechuudha. So kan as bulcheeti kan achi bulchee lafa Oromoo kamitti kasaamu jiran asirraa arkuu dandeessanii jechuudha. Okay. So Oromoon especially dangan Oromiyaa saaminsi lafa bakka cufa deemu jira. Garuu irra hamaan kagadi deemu jiru kana jechuudha. Mootummaa Jabuutiitiin fandite, Mustafaa Agjariin fandite waan ajaa'iba isinitti ta'u. Namichi pirezidaantiin kililii shanii baqataan nuti Keeniyaa irraa finnee nama isa goone kun horii isteetii cufa federaalli fandii kafala. Horii federaalli kannuuf sanii fi plus horii Jabuutirraa arkatuuni saaminsa daangaa seenee jira jechuudha. Amma Oromoota gurraa keessa waan inni dalagu jiru beektu. Naannoo gurraa fi Boorana keessa Oromoota qubatan garaa bultoota qabatee nuutu alaabaa isinii tolchaa. No alaabaa isinii tolchinaa naannoo isinii goonaati Oromiyaa jalaa bahaa jedhanii maallaqa meeqa akka gannaqaa jiran beektu. Maaliif akka aadaa isaaniitti alaabaa jechuun carqiidha nama cufaa qaba gosa cufaa qaba booda maatittuu qabaachuu deemanii jechuudha isaan biratti rakkiftu. Waan akkanaati deemu jira Oromoo. Kana qaceellotti namni laaluutu irra jira hubachuudhaas qaba eegus qaba. Hoggaa hojjannu eenyu hojjannas laaluu qabaachuun nurra jira. Nama mirga Oromoo kabaju, nama Oromiyaan biyya je'e fudhatu, nama haqa kee hin tuyne, nama eenyummaa keessii kabaju. Okay. Arra akkamitti nama 91 as Oromoonu dirree dhawaa dhufte je'oo jiru Oromoon gaafa dalagu sila Oromoon san bishaan barmiilaa if darbee if ajjeeseen irra fedhan. Lubbuun tun ni mi'ooyti malee bishaanuma barmiilaa keessa warra ifa haruu qabu jechuudha. Yookaan bishaan baharatti warra ifa haruu qabu jechuudha. Maaliif warra jiruun duute taatanii jechuudha warri akkasii. Warra jiruun duute taatan. Kan taatu tokko kabiraa kanin jiru. Sooggaa Oromoon tun naannoo cufarraa ni wareegamti. Ganna 7 dabre. Ganna 7 dabre. Wallagga guutummaa Wallaggaa keessatti hagaggeeffame genocideedha. Duguuggaa shanyiiti jechuudha. Duguuggaa shanyiiti. Shawaa bahaa kanattis waan ta'e agarree